Aayya. وعن عبد الله بن مسعود رضي الله تعالى عنه قال: Abdallaa ilma Masuud irraa odeeffame, jibbanna Rabbi irraa fageessu. قال: علمنا رسول الله Sallallahu alaihi wasallam, ergaan Rabbii nuni barsiise. التشهد في الحاجة. Attaayyaata nu barsiise jechuudha. Lak attashuhuda, khutbaa nu barsiise, fil haajati, haajaa keessatti. أن الحمد لله. Inna alhamda lillahi, anna alhamda jee, faaruun Rabbii fi ونحمده. Inna lamda faaruun lillahi Rabbii fi ونستعينه. Isaani naamudu, isa faarsina, wanasta'iinu, isaani gargaarsifannaa. ونستغفره. Araarama isarra barbaannaa. ونعوذ بالله yaaboo isatti maganfannaa. من شرور أنفسنا. Amtuu lubbuu teenyaarraa isatti maganfannaa. من يهده الله فلا مضل Nama Rabbiin olaane isa qajeelche, falaa mudilla lah, ka isa jallisu waa hin jiru. ومن يضلل Nama Rabbiin olaane jallise, falaa haadiya lah, falaa haadiya lahu, ka isa qajeelchu waa hin jiru. وأشهد أن لا إله Waa ishaadu, ragaadhaan baa gabbaramaan isa malee hin jiru jechuudha. وأشهد أن محمدا عبده Waa ishaadu, ragaan baanna, Muhammadan, Muhammadiin, abduu, gabricha isaati jechuu, ergamaa isaati jechuudha. قرأ ثلاث آيات. Ni qara'e jechuudha, ayaata sadii qara'a. رواه أحمد والأربعة. Hadiisa Ahmadiif baase jechuudha. Rawaahu Ahmadu wal arbaatu, jarri afraniis baasani. وحسنه الترمذي. Tirmiidiin hasani jeen, Haakimilleen hasani jedheeni. Hadiisa Abdallaa ilma Mas'uud, hadiisa Abdallaa ilma Mas'uud irraa deemu, ergaan Rabbii kana je. Abdallaahi ni je, ergaan Allaa nu barsiise attashuhuda fil haaja, attashuhuda, khutbaa yeroo haajaa. Attashuhuda jennaan e'il khuxbata, e'il khuxbata. هذه رواية، والرواية الثانية كما تقدم، علمنا رسول الله صلى الله عليه وسلم خطبة الحاجة في النكاح وغيره ويقباتا أه؟ إن قبو عبد الله ilma Mas'ud، علمنا النبي خطبة الحاجة في النكاح وغيره. الحمد لله، هذا لفظ أبي داود. علمنا النبي التشهد في الصلاة والتشهد في الحاجة، التشهد في الصلاة والتشهد في الحاجة. Ergaan Rabbi attaayaata salaata keeysaatii fi khutbaa ammallee yeroo haajaa nu barsiise. Maa tashuuda jaam asin duraa siimeetiin jira. Attaayaanni tashuuda jeemaa moggaafameen je lianna shahaadatayni tuskaraani fi keessa dubbatam. Khutbaan haajaa, khutbaa yogguu fuudhaniitiitu haajaa maa ja'an, fuudha kaa, heeruma kaa, haajaa jabdu kaa, osoo gabbuunee kaa waliin haasofne, fuudharra waan feetu ni qabda yoo jenne, hin jiru kajuus waan dhabamu kaa, akkasuma kaa. Khuxbaa dhalaa akka namaa halaalooytu gootu, khutbaa haajaa jaaniin. Inna alhamda lillah, an alhamdulillah, وكلا الحديثين صحيح. Nabi nu barsiise khutbaa fuudhaa heerumaa, في النكاح وغيره. لفظ نبي داود من طريق سفيان أنه من قول ابن مسعود، لكن خالفه شعبة فجعل من قول أبي إسحاق. قلت لأبي إسحاق: هذه في خطبة النكاح وفي غيرها؟ قال: في كل حاجة. انظر المفهم. Cufa gartee khuxbaati. Cufa khuxbaa. Hogguu muhaadaraa eegaluu deemnu maal jenna? Inna alhamda lillaah alhamdulillahi alladhi faaruu Rabbiitiin eegalamee nagaya rahmanni nabirra buufamee ammaa ba'aduu ammaa ba'adu fa'aquulu lakum ammaa ba'adu fawasiyyatii ilaykum Ammaa ba'adu fayaa ikhwatii. Ammaa ba'aduu booda faan dhufuun barbaachisaadhaa jaan raabixaa ammaa sani faani. Faan raabixa ammaa sani. Katabbii yogguu katabdanillee yogguu ni gaxooftanii waba'ad jettan takkaa fa'aquuluu takkaa famawdu'ii takkaa famuhimmii fi haadhihil khuxbaa. Waan takka walitti laaltee kitaabninuu numa qabaati yoo nifi kitaaba irraa hin kataba jette. Yoo kitaaba irraa hin kataba jette yogguu ammaa ba'at je inninuu amma takkaa khutbaa bareedduu takka argattee irraa katabatte. Ammaa ba'adu je'eeti fa inna haadhal kitaaba ja'a. Kitaaba walii qabu jiraa mire fa inna haadhal kitaaba.